بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. أما بعد، كبجمت تداوت تكينيا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين. ربي دي بسينك واللغرسيسي أما اللي جتشو دا متدري هاراد آن مو دي بسي أكنو تديبني والأرجن نتاسي سفيان وكني. الحمد لله رب العالمين. إيجان كبجمت تداوت تكينيا سجنتا كينيا والاتفوفا جتشو إن شاء الله متدري جتشو دا الأخلاق والقيم في حضارة الإسلام. ناموسا في دودا كرومين أمنتي إسلاما كيست أرومني أمنتي إسلاما ناموسا نقبو في دودا نقبو كان جتر إن شاء الله مدري والاتفوفتو تاتي يا ربين كين يجدي ولين إلا لجتشور. بارك الله فيكم نوران فقاتنا. ربي إنما يمس كان نقفتوس والرئيس جتهم كان إساجة دبته يوم القيامة جنة كيسة ملكه ورب نهاتاس سجدا جرسا كنتا كينيات تسين. نظرة الإسلام للإنسان وبلي ون إسلاما قرون من إسلاما كيست إلالش إسلام ما المناماتي فكبو ما للاتا إلالش كمي كبا إسلام ما المناماتي المناما قاف جنو nama lubbuu qabaatee dachee addunyaa kanarra jiraatu kamiinuu jechuudha. Islaamummaan ilaalcha kamii qabaa fi waan jedhurraa haa eegallu. Kun qaroomina islaamaa keessaa isa tokko waan ta'eef, duudhaa islaamaa keessaa isa tokko waan ta'eef. Yanzuru al-islaamu ilaa al-insaan nazaratan raaqiyaa. Islaamummaan gara dhala namaa kana jechuudha ilaalcha ol aanaa taate wahii ilaala. Gaarummina isaa ilaala. Bakka guddaa kennaaf ilma namaa kanaaf. Islaamummaa keessatti ilmi namaa bakka guddaa qaba jechuudha. Lubbuun ilma namaa bakka guddaa qabdi. Qabeenyi ilma namaallee bakka guddaa qaba. Kabajamaadha waan uumame addunyaarra jiru keessaa ilmi namaa kun islaamummaa keessatti kabajaa ol aanaa qaba jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti suuraa Israa لكوبسة تربرت مالون جرا ولقد كرمنا بني آدم وقمت إلما آدم كان جول آدم كان كبجني جراج ربين كن سبحانه وتعالى كبجين جرا ما في جنة ما في كبجني جراج تكفى ربين كن وني كبجني جراج لغة عربي فاكيست إن أجل تجركون وف قدس ودافي كان اتفايد مجرا nuti jechuudha baay'inuma yookaan hedduminaaf kan itti fayyadamu jira. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa yu'azzimu nafsa of guddisee dubbate jechuudha. Falahu isaafillee malte of guddisuun guddaa waa hundarraa danda'aa waa hundarraa waan ta'eef akkasiin dubbata ilma namaa kana kabajnee jirraa jedha. Subhaanallah. وحملناهم في البر والبحر ilma namaa kana baannee jirraa. Barrin jechuun الركيس لفا كانت اللي المنما كان باني جرجل. سبحان الله. ربك سبحانه وتعالى الركيس لفا تسباتي جتر ربك ميكمت ربين الركيس لفا تنمبات. شوف السيارات والطائرات مكينة الآن وانتو تأتي تنديمو دندسو مرسا ربي لفا كان رد بيكم سسا المنما كنف المنما كان كنف المنما كان باتي ديمي جتر دجي كان رد ربي سبحانه وتعالى. شوف إيسار في ونن وترتيني التندم نكون كربي سبيل إيسار وأنزلنا الحديد رب تبوس رب تنما أرقم سيس كنافو أصلي إنسا المنا ما كان الدنيا رت ربين كان نسيسو الأف بيكم ساستكني وان التنجراتوس مجيسي في المنا ما كان دتشي كان رت كان بات ميدي مقول أجتر ربين كان سبحانه وتعالى. والبحر الركيس لفادو وامت بحري رتلي. شوف السفن والبواخر دوني وانا ددا وانتو تبحري رديما قلانا قرقودار رديما فرد أولالي. سبحان الله. ربي إلمنا ما كان بلا فسي بحري رتلي كسان باتماني ديما تاسي سيجتور ربي كن سبحان الله كان دوامي تمال جدا. ورزقناهم من الطيبات نياتر نياتك قاري إسار رزقني ربي كن سبحانه وتعالى.
nyaata barbaadde qopheeffattee nyaachuu dandeessa. Nyaata akka garaa keetti maal haa ta'u maqaasaa dhahuun hin barbaachisu waan garaan kee fedhu akkati qopheeffattee nyaachuu dandeessu rabbi firaafiree daddaa lafarra sii biqilchee jechuudha. Subhaanallah. Ilma namaa kanatti toluma guddaatti tolle jedha. Bara hayawaanni kana hin qabani. Wantoonni uumamanii jiran beellanni waan kanarraa hin qaban jechuudha jarri. Nyaata mataa isaaniillee qopheeffachuu hin danda'an. Waan garaa isaanii qopheeffatanii midhaa nyaachuu hin danda'an. Aniif ati garuu ilmi namaa kun jechuudha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa waan gara keenya akka nu qopheeffannee nyaannu warazaqnaahum min at-tayyibaat isaan razzaqne waan gaggaarii jedha. Subhaanallah. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا أمم يجر هند مرة المنا ما كان يجسودا تالشف نجرا تفضيلا سبحان الله مصدر وان أما اللي عالمين سجر من مرة هند ما المنا ما كان أمم هند الرا تالشف نجر شوف الحيوان والجن والملائكة waan dachii kanarratti kallaqamee jiru mukasaa dhakaasaa maleekaa jinniisaa irraa fudhadhu laal hanga ilma namaa kana wanni rabbi ni'imaa itti oolee qanansiise uumama isaa keessaa hin jiru. Laakiin kanumaa wajjin ilmi namaa nan beeku jira rabbiin. laa ilaaha illa allah. وهذا النظر كن كان ilma namaa hundumaaf ilaalchi kun ilma namaa إسلاما جن أمنتين دانجسين زرين دانجسين بيفان دانجسين شامل عندما ولتكبت يجور سبحان الله. لكن في الإسلام خصائص وميزات خاصة. إسلام ما كيست أدت جتشورا قبات باسي ربي ورا أمن مفلة يجور سبحان الله. warra qanansiisee kana keessaa immoo warra amane kana filate jechuudha. Akkuma kana rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa haqa ilma namaa kana akka walii isaa kabaju, haqa hayawaanaa, haqa beelladaa, haqa lubbuusaa, akkaataa jireenyaa hundumaayyuu rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa islaamummaa keessatti nuu hime jechuudha. Akkam رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه واتكد إساني هندي من الدنيا كررت إلما نماتي إفسام بلي جتشون حقني إلمنا ما قبو هدود ميسان كيسا وقد ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم كالنبي كان يدبة فرني حلال قافك من جنان يوم حجة الوداع يا قاف حجة الوداع آمنا سن تمرت آمتان الدنيا كان الراديما مال جدالاتا ميسانا ديبني هايلالو قرو من إسلاما كيسا سنتوكو وانتي فإن دماءكم إيغا كيسا واللنقلاسون وأموالكم هوري كيسا والجلاب الليسون عليكم حرام اسن الرتي أركادا يا إلمنا ماجد الرسول صلى الله عليه وسلم. شوف كم مالني حقا إلمنا ما كان أكنمني ولميني أكنم هوري جلا والجلا ينفرني دانجسيت أركاج رجتشون كن قرو من إسلامات كحرمة يومكم هذا أكجويا كيسا هراكنا كيسا واللولون حرامتات نبيك تنسنيو أكما كان إيجا كيسا والأنجلاسون هوري كيسا والجلا فرأتون حراما جدا. وفي شهركم هذا أكما جاء كيسا جرتن كان كيسا جهاد قجون إيجا وليد أنجلاسون حراما كسينتات اسم كرت ونني بداركون اللي حرام جدا. وفي بلدكم هذا أكما بيا كيسن كان كيست إيجا وليد أنجلاسون بيا مكة حرام كيست كل اللي حراما كيست واللولون إيجا وليد أنجلاسون أكما حرامته أما اللي ونني سنيه ماركون حرام سنرت أوركاد جدا. وري ولي بلسون مكة ولي بلسون هوري ولي بلسون إيجا وليد أنجلاسون قافسنا رسول صلى الله عليه وسلم إسلام ما كيست ومتى برسيسني أكني حرامته وبتشيسني دائما إلى يوم تلقون ربكم هنجو يا جاف ربي كيسني والجيسنيتي أدراكنا يقد أجر الرسول صلوات الله وسلامه عليه. كن قروا من إسلامات ديمقراطي جتشور أما اللي أكنمني نما نمت همبوني مرقسا إجتي أكني ديمو ولي سالي إجتي أكني ديمو
islaamummaatu yeroo jalqabaatiif ummata addunyaa kana barsiise jechuudha. Hurumata dimaa dhiigi haraama ta'uun ammallee jechuudha wanni horii haraama wal jalaa fudhachuun haraama ta'uun dhiiga walii dhangalaasuun haraama ta'uun haqa walii eeggatuun nurratti waajiba taate jechuudha. Subhaanallah. Kanaaf obboleewwan qaroomina islaamaa bareechinee hawwan nama hin beekne illee hawwachiisnu yoo ofii keenya beekne nama illee barsiisuu dandeenya. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم أيضا يعظم من شأن النفس الإنسانية عامة. أما الرسول صلى الله عليه وسلم كرومين إسلاما كيست وان حق لبون كن قبض جتشور لبون المنما كن أكسين إيغمو قبض يرود بطن مال جدن لبو هند كيسا وكان lubbuu qabee yidachii irra socho'uu keessaa kan ilma namaa kun akkaan kabajamtu akkasiin taate islaamummaan yeroo mirkaneessu maal jedha rasuul sallallahu alaihi wasallam su'ila anil kabaa'ir wanjala gurguddaan maali jedhamanii gaafataman nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam wanjala gurguddaan maali inni sahaabonni dhufanii gaafa isaan gaaffii kana rasuulaa dhiyeessan awwalan al-ishraaku billah wanjala gurguddaan rabbitti qindeessuudha jedha nabi Muhammad sallallahu alaihi عليهم نجيني ربي سان الرهجراتو وانجل قدان ربي تك انديسون صح شركين دل وانجل قدان تكفارة ترجمة إني لما فا وقتل النفس لبوا جيسو دجر الرسول صلى الله عليه وسلم لبوا جراني مالي لبوا أبلونجن زري أبلونجن قراتينجن ديمتونجن كافرنجن إسلامنجن لبوا جيسو جران النبي محمد صلى الله عليه وسلم فجاءت كلمة النفس عامة لتشمل أي نفس تقتل دون وجه حق. جت رسول فيد من صلى الله عليه وسلم جوامع الكلم لبو أجيسو جدا كان حيوانات كان نماتات إنسي جنيات كراران ألت وان دانغا دبرتي افتين نما هميدين ألت أكنو مال لفاكاتي لبو نم تقو بالليسون لبو حيوانات تقو بالليسون وربي سي حلال قري سي هيمي قالت نيات جدي اجيسي جدي سي هيمي سن الا ما خصته الشريعه رسول الله عليه الصلاه والسلام قبات باسني لفنك انجچو وان حلالات هاتله كان الرهافه يو كان لبو كان اكن ما لفا كان بلسنو تاني اكن مشركي دلغت ونچله غدات نورت قبمت جچو كان حيوان كم يوهاتاتو eeggachuu qabna jechuudha. Ka ilma namaa immoo daran eeggachuu qabna. Maaliif ilmi namaa uumama hundarraa kabajamaadha waan ta'eef. Haadha huwa hadaaratul islaam. Qaroommin islaamummaan nama barsiistu kana. Haqa ilma namaa nama barsiisti. Maalummaa kee si barsiisti. Ati maal akkati taate sitti himti jechuudha islaamummaan. ثم ذهب الرسول صلوات الله وسلامه عليه إلى أكثر من ذلك. كان نرى درب الله رسول الله عليه الصلاة والسلام دبتني ومتى برسيسان أتشر دربي لبو وينما أجسور دربي كايوانا أجسور دربي كانوا ما كان كي كان أكت أجسون كمن الله رسول الله برسيسو عليه الصلاة والسلام كرم من إسلام كنا أخلاق الإسلام كنا يجور دودان إسلام من أبو كنا يجور ور إسلام أجسادا إسلام أكوانني جهاد قوفان جراتوت مكا سلاما كان بلسو فالكني قويا تأبو وفيها دقيفت وهبرو إسلام ما كيست لبو دانغان آن ألت أجيجا وان كأمتين ألت إني قما كساسني إني جهاد الرتنا من عيتدان ملتانان اتباهانين إني أنجتشو لما اللي ربين حلال قونان حيوان راكالة أتوك السافو أكنومت بلاشت لبونا ما قلافتشون أكسين هنتان أركا أكسين تات إسلام ماتو نما برسيسي يروجل كباتيف جتشور كان نماتكن كان بيلداتكن قاما قرى لبو كينيا تديبنو حرمت الشريعة شريعة إسلاما كيست وان لبو كرام ميتاقو جسمي كرام ميتاقو jireenya kee irraa miidhagahu shari'aan sirratti haraama gootee jirti jechuudha. Of irratti illee dalaguu jechuudha. Ofuma kee irratti namummaa kee waan miidhu, jireenya kee waan miidhu,
hawaasummaa kee nafsii kee waan miidhu akka tofirratti raawwannillee shari'aan sarratti haraama gootee jirti. mee gara hadiisa rasuulaa kana dhufnee haa ilaallu. نبي محمد صلى الله عليه وسلم مال جدا من تردى من الجبل فقتل نفسه فهو في نار جهنم. نمني تبرى أوف دربتي أوف كونكولاتشيسي يوكان فوق الرا أوف دربتي أوف أجيسي سبحان الله فهو في نار جهنم. إني بد جهنم كيست تعالى جرى رسول الله صلى الله عليه وسلم نيقوبة جهنم سينكي إنا دبا مجرا lubbuu masaakan fooq irraa of darbatee of ajjeese yookaan tabbarraa of konkolaachisee of ajjeese sababaa ofii isaatii of ajjeese lubbuu isaa kana miidheef ni adabama rabbiin biratti. fahuwa fi naari jahannam yataraddaa fiihaa khaalidan mukhalladan fiihaa abada. jahannama keessatti akkuma gaafa tabbarraa of konkolaachisee yookaan fooq irraa of gangashee of ajjeese of darbee of ajjeese sanatti akkasumatti of darbataa ittiin qixaaxamaa taa'aa jira rasuulli sallallahu alayhi wasallam. subhaanallah. waman tahassaa summan namni marzii dhuge yookaan summii wahii dhuge lubbuu isaa kana summiidhaan ajjeese lubbuu isaa kana galaafate fasummuhu fi yadihi yawmal qiyaamaa summii inni ittiin of ajjeese sun harka isaa keessatti kaa'amtee fi في نار جهنم إبد جهنم كيس دابته سمي سنة أوكي أمس متشين دعاء تلوت لا يموت فيها ولا يحيا إند أولي إنجرات أولي إتين أدب ما جرات جتشورا سبحان الله مالف لبوسا سبب سمي مي الراجيس يجيسيب سمي دان جتشور. ومن قتل نفسه بحديد نمني لبوسا حديدا يوكان سبيلا نجيسيو رساسا هتو وان التين فورانا هتو بحديد نمني سبيلان لبوسا أجيس لبوسا قلافت يوم القيامة سبيل سن في دمي أركسا كيس إساف كامي يجأ بها في بطنه يوقف وراني قراف وراني أجيسته قرا جهنم كيس دابته يبدان قبتا قراسا كيس أوف ورانا جل النبي محمد صلى الله عليه وسلم مالفكم أوف كتات أف يتشججون yoo xiyyiitii ofitti tokkosee yoo ofitti tokkosaa dhuma jiraata jahannama keessa dhaabatee jechuudha. laa yamuutu fiihaa walaa yaxyaa hin du'ullee hin jiraatullee jahannama sana keessatti. subhaanallah. rabbiin warra lubbuu isaa galaafatus nun taasisini warra lubbuu namaa galaafatus rabbi nun taasisini ofii keenyaallee of eegne lubbuu jirullee eegne haqa islaamaa eegne qaroomina islaamaa kana addunyaa kanarra warra tamsaasu rabbi nu haa taasisu. yaa rabbi nuti jahannama hin dandeenyu wallahi ibiddaan gubatuu hin dandeenyu waan himamaa jiru kana hundumaa nu dalagsiistee warra guyyaa borii gubatu yaa rabbi nun taasisin. kanaaf obboleewwan islaamaa islaamummaa keessatti qaroominni islaamummaan qabu keessaa wantooti amma walii kaasne kun qaroomina yookaan duudhaa amantii islaamaatii jechuudha. duudhaa amantii islaamaa keessatti namni muslimaa tokko laa ilaaha illallah ega jedhe wantoota amma himaa dhufne kana hundarraayyuu of tiksuu qaba. wantoota lubbuu baasan hayawaan illee maan ta'in waan shari'aan fakkadeen ala irraa of eeguu qaba. hattan kan ilma namaa immoo daraan irraa of eeguu qaba. muslima haa ta'u amantii biraa haa ta'u lubbuun seeraan ala baanaan rabbiin biratti nama gaafachiisti. akkuma rasuulli sallallahu alaihi wasallam wanjala gurguddaa keessatti ramadan akka shirkiitti ramadan lubbuu namaa ajjeesuun rabbi biratti jabduudha. rabbiin keenya warra eegamu rabbi nu haa taasisu. kan biraan hadiisa keessatti nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam inna allaha yu'adhibu alladhina yu'adhibuna an-nasa fi ad-dunya jedhanii dubbatan. rabbiin warra duniyaa kana irratti ilma namaa kana qixaaxu isaan qixaaxaa akhiraatti immoo dudda deebisee bakka isaan duniyaatti nama qixaaxaa turan taraa sana isaan qixaaxaa jedhanii rasuulli alayhi salaatu wassalaam nu himan. warra har'a nama miidhu bor miidhamuun isaanii hin hafu. warra of eegu rabbi nu haa taasisu. hanga sagantaa kutaa lamaffaa wal agarrutti salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.